arra dhimma dirree dhawaatis akka gaarii gaqqabeetiin irraa dubbadda. Dhimma Oromummaatis gaqqabeetiin irraa dubbadda. Injifannoo Wabootis gaqqabeetiin irraa dubbadda. Maaliif dhimmi dirree dhawaa amma ka'ee hafarfamaas gaqqabeetiin irraa dubbadda. Waa hunda sirrittiin irraa dubbachuu deema. Isin maal goota wanni nu gargaartan invite share qofaan nu gargaartanii jechuudha. Dandeessanis. Jimai lubangur walaga masosa. Aye, amma gara sagantaa keenyaa seenaa isin invite share itti muddaadha. Irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu isiniin jechaa warroottan salaamtaa tanan jenne akkam yooyyaa nagawuma obboleeyyan keenya ka muslimaa ka kiristaana eebba baga nagaan dhufte sheer invite godhaa jiin hundinuu baga nagaan dhuftan akkuma beekamu mata dureen tiyya yeroo kamiyyuu haala yeroo jette haala yeroo jechuun diinagdee nageenya waa hunda if keessa baadhataa jechuudha. Duraan dursuudhaan ilmaan Oromoo tokkummaan keenya injifannoodha. Tokkummaan keenya humna. Diinni wanni inni diiguu barbaadu, wanni inni balleessuu barbaadu tokkummaa keenya. Laal paartii tana keessa turre. PP'n tun waan irra nu leenjisaa turtee jira. Haga dandeessanitti nama wal shakkisiisa. Adda baasaa adda fageessaa jechuun rasa leenjisanii jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya waan beenurraa isinii dubbachuu jirra. Meemma warra PP tana deeggaru laale. Yeroo hunda gosummaa fiigan, amantii fiigan, anaa ganda kanaati, anaa gosa kanaati, anaa maarree kana leenjiidhaa jechuudha. Doktareetii sheexaantichi qabatee dhufee kanaa ife eeggadhaa yeroo hunda. Dhimmi dirree dhawaa dhimma Harargee qofaa miti. Dhimma Oromoo guutuuti. Dhimma Wallaggaati, dhimma Wallooti, dhimma Arsiiti, dhimma Oromoon guutuun bakka takka kutaan 11 bakka takka gabbee iyyuu qaba malee namnummaan gartee Harargee qoftiin iyyuun sigalee dhaamsa dabarsuu qabaa jechuudha. Kun hin barbaachisu jechuudha. Sigalee dirree dhawaa yoo fuudhamte Oromootu uffatame. Baale yoo fuudhamte Oromootu uffatame. Muyyaalee yoo fuudhamte Oromootu uffatame. Warri gurraachaa kuyyoochi Wallaggaa as deemanii Asoosarraa as deemanii Asoosaa fudhatanii mislaawu yoo Oromootu uffatame. Yoo Walloo Amaarri gad deemee fudhate Oromootu uffatame. Akkasii yaada. Akkasii yaada malee akka waan gartee dhimma gartee ganda tokko dhimma garee takka dhimma akkasitti biran dabrina akkasitti yaadina. Duraan dursuudhaan deeggartoonni dhugaa deeggartoonni haqaa baga gammaddan baga gammanne jawwalleen kalee gabbee dhugaa ummataa sirri dubbatee ummata hanga inni daawwatamee gartanii jirtanii jechuudha. Ummata hanga gasseenee daawwate gubbarraan ka daawwate miliyoona taabee warra gasseenee gattuqee daawwate hagam takkaan akka daawwatame viidiyoon isaa ammatti hagam takka akka jirtu baga arkitanii jechuudha. Ummanni hagam takka dhugaaf hawwe hagam takka qophaawe hagam takka ummanni bilchaachaa jira jechuudha. Nama arkisiiftii jechuudha. Eegaan hangana siinjee booda dirree dhawaa arra dubbii dirree dhawaati. Dubbii dirree dhawaa dheengadda dubbachuu turre. Gaafa heerii seenichi keessa kabajamu ani iyyuun ture jechuudha. Warri arra iyyu kun warri arra jee gurra lamaan qabatee iyyu kun kaadiree mootummaati diyaaspooraan. Dabile ejentiidha firraa eegaa nuti wal beeyna. Warra dheengadda Khadiraa Joowar yookaan Kadiir Joowar kan isin jettaniin Minisootaa tanas simatee nyaata afaan kaayaa ture. Wanni ati dalagu jirtu waan ajaa'ibaati. Jabaadhu Oromoo buqqisi. Jabaadhu seenaa Oromoo jijjiire. Jaldeessaa hunda maqaa jijjiire. Kursii Oromoo hunda hiree. Sigale
Oromoo dhabamsiise gaafa nuti jennu nurra duuluutu warra tureetu arra waan akka dirre dhawaa Abiyyi dubbatee akka waan dirre dhawaa ta Oromooti jee murteessee huuyi jee gurra qabatee iyyuu jira jechuudha. Namni tokko yoo si dhungate maaliif na dhungatee jiyaati? Yoo si arrabsee maaliif na arrabsee jiyaati? Abiyyi maaliif arra waa'ee dirre dhawaa kaase? Maaliif dhimma dirre dhawaa dubbate? Qaama keetirraa waan takka waan hubachuu qabdu qaama keetirraa mataa kanaa ol bakkiif qabattu ni hafe. Biyya san keessatti muummicha ministeeraati ol namni aangoo qabu hin jiru jechuudha. Osoo waan afaaniin jeessan kan itti amanu taate dirre dhawaan heeraan ala taa'u jirtii je'ee heera kabachiisuu qabu dirre dhawaa ka deebisuu qabu Oromoodhaaf isaa jechuudha. Garuu kijibaadha. Ni kijibe. Amma waan jiruun isinii himuu dhufee jechuudha. Waan hin keessaan information qabu. Gurbaa dheengadda viidiyoo waraabee Oromoon aananii fi killee gurguratti malee dirre dhawarraa maal qabdi jeessan viidiyoo gurbaa sanii gabbee. Ugaasonni afaan Soomaleetiin ugaasa jama abbaan gadaa guutuun Soomaleen qabduu fi kaabineen hundinuu walgeessan irra jirti dubbatte deebiin gurbaa sanii kennamte gadi hin baane. Waan ugaasonni jan gadi hin baane. Hirmaannaan uummataa takkalleen gadi hin baane. Maaliif viidiyoon takkittiin sun qofti gabbaate? Waay? Meef gaafadhu? Viidiyoo gurbaa sanii takkittii san qofa keessaa fuudhanii miidiyaadhaan maaliif balballoomsuun oofuun barbaachise? Gurbaan sun eenyu dura? Kan beekneef hin himu. Gurbaan sun gaardii Adam Faaraatii fi isaatu ilmaan adeerraniiti. Mana Adam Faaraa gala gurbaa. Amma dura torbaan tokko dura Abiyyi biiroo Ahmad Shideetii fi Adam Faaraa biiroo isaanii yaamee diraamaan kun akka dalagamu qaceelfamni kenname jechuudha. Torbaan tokko dura. Ozoon paarlamaan deemsisuuf guyyaa lama hafe. Adam Faaraatii fi Ahmad Shidee yaameeti karoorri itti kenname. Maaliif karoorri kenname? Abiyyi kun nama akkam ture? Nama Oromoo irraa insaa keessatti harka cirsiisuu ture? Gudeechisuu ture? Oromoo buqqisuu ture? Bakka iddoo rabshaan jirtu guutuu takka takkatti dabaasee beekaa jechuudha. Waajjira san keessa ture. Waajjira san isa faa hundeessee jettanii ittiin dhaadattanii. Waajjira Oromoo gudeechise, Oromoo salphise, Oromoo buqqise, Oromoo biyyaa baase. Waajjira san inni hundeessee jedhaniitti barfaarsee bulaan dhaadataani. Sila ani hundeessinee osoo nama mataa qabu taate ani hundeessinee jaabar waajjira san caalaa ka Oromoo miidhan jiru. Namichi iddoo madaa Itoophiyaa tana takka takka beekaa jechuudha. Ichi keessaa abbootii isaatiif waan Oromoo basaasaa ture, sabaa sablammii basaasaa ture, sirriitti takka takka beekaa jechuudha. Takka takka beekaa jechuudha. Gaafiin sunuun gaafatamne, dirre dhawaan hun gaafatamne, walqaayiti gaafiin paarlamaa keessa gaafatamne. Maaliif dirre dhawaa tuqe? Wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuun jireenya isaati. Urmii dheereeffachuu.